Buufan ture. Arratti dabbareera masalany baanu qobaatti. Maakiin yeroo baay'ee tokko jaaladhaan. Suuta suutan maakii suuta suutan irraa si fudhadha malee ati duras kiyya kana waaqaa lafa ture. Yerootti waliif obsinu, yerootti waliif dhoksinu hafeera. Maalidhaa? Waan akkan dubbachuu barbaada ni beekta, waan akkan ibsuu barbaada. Tidaarii koo baxaxaxuuf tonkolii yaadiina. Raachuudhaan eegaa akkatti live irratti waliin haasa'u turre ganaa baatii takka hin gunne. Ani giltsiin isinitti hima. Yeroon Dubaay deemetti chiikonni Filiippiinsii magbaa mawucaa na dhowwan anchi. Asirratti ammoo makkiin heerumte jedhanii waan kana akkamitti ilaala? Rakkoo miti. Anis Oromoodha, innis Oromoodha. Waliin kofallee taphachuun immoo badii takka hin qabu. Maalidhaa? Excuse me? Intin kana fadi, kana gash, baasii kana meeqa yaadas, baasii kana. Dhuftee kana baasi, kana baasi. Maakiin yeroo baay'ee tokko jaaladhaan. Jaalala kana ibsachuuf immoo guyyaa duraallee mana Firaa'olitti argeen ture. Waan jedhee isin dubbadhullee hin beeku. Dhugaa rabbi isiniin jedha jechuun akkana yoo dubbadhe jedhellee namni waan sobuuf tona si'a argitanii ija kiyya. Ija kiyya keessaa fudhataa ija kiyya isaa akkana qaban jedhanii. Kanaaf maakii waan si arge baay'ee tokko gammadee jira. Yeroo baay'ee yoo si argee jedhu dhugumaan si jedha onneen si adda. Facaati akkanuma facaatee kaatee yookiin namoota waliin haasa'uu isaa. Excuse me? Jaalala guddaa akka yeroo baay'ee jaalala keetiin miidhame guyyaa har'aa irra kabajaadha jiraachuu jedha. Guyyaa har'aa ibsachuu fi ibsitaa jedha. Ana kana ajaa'iboo jiraate jecha maakiin haga bakki isiin daffaarii taatee jirtu dhiyoo kana bakka yoo yaadu dhugaa dubbatu an kuma osoo hin taane maakiin ajaa'ibaa rabeeta. Osoo dur taate wallaahi waa akkasii saalfadheete qaata garas baate beekta. Amma Ni baay'ee urgaraachii taariif irraa laal urgaraachii waliin girrigirri eegalte dhugaa rabbi akka namatti itti ilaalti beekta bakka. Waatu jira. Adamma jechuun hin hafu. Wallaa akkan itti saalfatu turaanaatu beekamu maal godha reessu. Maakii dhugaa dubbatuufi atillee jijjiiramtee jirta waa xiqqoollee taatu muuxannoo fudhatteerta beekta waa'ee fiqirii kanarraa. Raajuu maal si dadhabee amma si barsiisuu dadhabee jee akka araarrafaa sin agarsiisa. Baay'ee si leenjisee jira dhugaa. Raachuun jedhin agaasitti hinaafaa jira bara. Maa karaa osaati tan karaffaftu kun dhufee si harkaa fudhate. No, wanti jechuu barbaadullee ijoolleen kennin yeroo baay'ee as jalatti ani ibsadhaa jechuun waa'ee isii waa haasa'illee jedhe hinaaffaa fakkeessanii kanaaf guyyaa har'aa isii chance guyyaa har'aa argadhe kanaan waan dubbadheeruuf natti hin kolfinaa, maqaa nama biraallee natti waaminaa ni hinaafa akka malee. Maaki hin callisin, natti hin callisin baraachuu ta'a. Yoo har'a guyyaa har'aa furmaata naan kennineef torbee dhufu keessa qoricha eegaluu fedha, maraachuu fedha. Buufan ture. Arratti dabbareera masalany baanu qobaatti. Dabbareera masalany fuulli kee Maal haasoftee dhufte ati bilbila isa Anaan na dabbare. Eenyutti haasoftee dhufte? Ati imma Laal firoon jaarsaami. Jaarsi bira taa'anii ቃልላት መናገር አይቻልም። ባይዘው ሽማግሌ እዚህ ስላለ Uummanni maal jedha sti? Uummanni maal jedha? Baanu uummata ko. Baanu. Uummanni hin sodaatte. Hunduu nan sodaadhe miti. Haasaan keessan na Bakka ati bakka rabshaan jiru laal sodaattuu ta'uu isaa argitee Isinitti hima. Manatti iyyuu kan osoo itti heerumte yoo wajji mana teessan namni akkanaa kostar jedhu kun dhufnaan maakii bakka taa'i. Maakii bakka isaan faana fiixitti kottu ishii. Ani sin eega qophaa ko. No, baqachuu miti. Maaf baqatte? Baqachuu miti raachuu. Amma murteessin hin sodaatte jechaadhati. Ay na dabbare ani waan akkana na dabbare. Hin sodaadhe jedhe. እንረዳለን፣ ችግር የለውም። በቃ ሲሁ Yeroo koo bakka nan eega sin eega ishii maakii. Hayi. Oi, oi, bayin, bayin. Sodaatee egaa bakka. Bakka sodaatee. Moodiidhaan xaxattee baafte laa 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 maakituu jalaa miliqi moodiidhaan jedhe. Ani maatiin kophaa jirti hin deeme malee isaan akka jirtu otoo hin beeke leenca kottan taznaannaa. Ona. Boss, boss. Jechuun maannaa godhe. Ani maakii kophaa isheen maakii yeroo jettan maakii kophaatti deemee jedheen deeme malee maannaa godhe. Maannaa godhe. Irra fikirii keessa. Har'a fikirii keessa foonaadha. Bakka Raachuu gudii nu dalageera. Raachuu ari'een jira laal. Maakii. Raachuu irra qoollee isii gaffafee jira ani hin dhuftu. Dangixawal ግን Ati kana ima sossobiin kiyaardii sinaan jedhe jettee hin didin ishii maakii ati bakka abshir jedhiin ishii. KRC dhiise jedhee rakkootu. Takkaan hamilee cabsuun hin ta'u beektaa? Suuta suutan. Ta'uun hin ta'u. Meetire. Maakiidhaaf iddoo dhiisi. Maakii amcaanchi. Suuta suutan maakii suuta suutan irraa si fudhadha malee ati duras kiyya kana waaqaa lafa ture. Kanaafuu hamilee hin cabsine. Dhugumaanuu osoo ana ta'e amma raachuun qaldi nu jedheetuma dhiisaa beektaa? Amma kiyaarii waan ta'eef bakka siiriyees rifatuun oolu beektaa? Kiyaarii. Dhugaa rifatee jira. Bo'aa jira yoon adda isaa. Dhugumaanuu dangixu. Yaa bo'aa jira. Maakii si argadhee akkamitti of hin tuulle an? Akkamitti of hin Adabadhu. Waggaa lamaa guutuu. No, waggaa 2 an calqaba waan inni itti ture atuu iyyuu beektaa. Qabsootti ture. An waggaa 3 re'ee 400 kophaa kiyya tiisee bar sanuu ka elmitu kafichaa jalaa argu. Dhugaa firoo bos. Raachuu fiqir sirraa na qabeera. Dubartoonni akkas naan hin jedhina. Tidaarii koo baxabaxuuf tonkolii yaadina. Akka akkasiin baay'ee na yaaddan nan beeka. Fiqirii maaltu fidere? Garuu warri Filiippiinsoonni Dubaay keessatti na rakkisaa turan. Ani gilxiin isinitti yeroon Dubaay deemetti chiikonni Filiippiinsii magbaa mawcaa na dhowwanan achi intinii keessattis hoteelatti qabadhee keessatti isaanumatu hojjeta. Yeroon ani bahuuf galu ijji isaanii na faana kirtitti kirtitti kirtittidha kan ta'e maalidha? ምንድነው? ቆይ ሁሌ እንደዚህ እዚህ ጋር ጡት የሚያሳይ ልብስ ለብሰሽ የምትመጪው? እራቼ አንተን ለማባለል ነው። አይቻልማ፣ አይቻልም እኮ ስለማይሆን ምን ሁሌ ማየት አለ። እሺ አሁን ይሄን ፖለቲካዊ ነው በምን አይነት ነው? እሺ እራቸው ወይዬ አይ ሚስ ዩ በእውነት እንዴት እንደናፈቀኝ። እኔ ስልክህን ለምን አልሰጠኝም? ማለት ስናፍቀኝ እንድደውልልህ። አይ እኔ ስልክህን ለሰው አልሰጥም። አምሮብኛል። ጥሩ ነው ያለሽው። አሁን ወደድከኝ? ከአንገት በላይ ነው ከአንገት በታች? ጋይስ ፑሽ ጎዳ እራቸው እኮ ቦታ እኮ ወየ በቃ እንደጋገሚን አትደጋግሚ። በቃ ሰምቻለሁ። ጉቾ እኮ ergama qabdi mucaan kun jireenya koo baxabaxuuf dhufte ani immoo hin baxabaxamu. Jaarsi eessa jira? Hin seenne isaarra. Hin seenne isaarra. የሆነ mana maxaxxee. Hin dhaqu achi. Eessa deema? Mana intinii? Mana intinii? Mana maalii? Maalli maqaa isaa waa? Jaarsi kamii jechaa jiran? Dooktar Aslii. Dooktar Aslii inni akkana jedha. Dooktar Aslii. Dawwaliif mee? Dawwaliif haa dhufu. Kaardii hin qabu. Bilkiin kee moo? Maali maakiyaan hin guutuu dheeraa maaliif akkas maqaan nyaatta? Maali laayivii irra teessee kaardii hin qabu? Waa takkan dubbachuu barbaada. Ni beektaa waa takkan ibsuu barbaada. Seetiin deebi'ee akkam jetta? Akkam? Baatiin? Haasawa. Eessi biraa beekni yoo jiraatte sittiin deebi'ee yoo hin jiraatiin rakkoo miti. Haasa'uu fi? Hayi raachuu eegala. Maaliin dubbachuu barbaade? Maaltu jira? Feesbuuka gubbaarratti sin argaa, gis takka takka sin argaa. Kana kan hin dubbadhu isin ibsu kabaja keessanirraa waan isin kabajuuf akka biratti waa yaaddanii akkasii miti jechuu barbaadeeti. Nam tokko tokko garuu maaliif irra hin dabarre maaliif hin dhiisne waan akkanaa ibsuun sabaaf maaliif barbaachisee yoo namni jedhu jiraachuu danda'a. Garuu namni sabaaf kabajaa qabuu fi namni saba jaalatu waan sabaaf hin galle ni ibsaaf waan ta'eef. Raachuun obboleessa kiyya jechuun obboleessa kiyya akkuma ilma Oromoo tokkotti kabaja waliif qabna. Isin galee miti kabaja waliif qabna. Kana gizeen jiru immoo gizeen isa waliin taphadhee koofle namoonni tokko tokko Maakii sirriin jirtu, maakii isuma dhugaatii bar, maakii sirriin jirtu, maakii akka duraaniiti miti, maakii oromummaa dhiiste, maakii ani kaleessas arrasi ati na ajajjeeti miti kan waa'ee sabaa dubbadhu. Takkiin raachuudhaan eegaa akkatti live irratti waliin haasa'u turre ganaa baatii takka hin gunne. Baay'ee takka guunnee jira. Mi baay'ee takka. Garuu san duraan waa'ee uummata kiyyaa haasa'uun ture, ammas haasa'utti hin jira. An nama ijjannoo qabu. Kana gizeen jiru immoo if faarsuu, if wanni jechuu barbaadeeti miti. Garuu akka beeytaniif ijjannoon kiyya uummata kiyya, waa'ee uummata an nama ijoollummaa kiyyaan akka nama tokkotti nama kooflee taphatee, akka hundi keessan friend qabaachuu dandeessan, kofaltanii dandeessan, life hedduu dabarsaa jiraachuu dandeessan. An garuu san hunda nama godhe osoo hin ta'in, nama biyyarraa kaasee hanqa as jirutti, hanqa saba kiyyaaf biyyarraa illee bee waa'ee saba kiyyaa guyyaa takka dagadheen beeku. Diila namni bakka waa'ee Oromoo malee waan biraa hin beektu hanqa jiru takkattiin waa'ee saba kiyyaa dubbadha. Saba kiyyallee akkasittiin jaaladha. Isin galee guyyaa namni tokko tokko gizee hunda sammuun namaa free ta'uu qabdi, namni koofaluu qaba. Namni koofaluun immoo akka baditti yoo fudhattan taate ani hin beeku. Koofaluun kiyya isin gammachiisuu danda'u ta'a. Sammuun free nama ta'uu qabdi. Namni gizee waa'ee sabaa haasa'u, waa'ee siyaasaa gizee hundi haasa'e, namni ifumaan maraata, ifumaan sammuun tun shiish taati. Isin galee maaliifi bikka umurii tiyyaan jiran bikka nama guddaan dhaabbadhee jira. Isin galee miti? Maaliifi namni na beeku naaf dubbatu danda'a. Saniif namni na beene waan hedduu jiruuf jeetiin ifiif dubbadhe malee kana dubbachuu barbaadeeti miti. Bikka umurii tiyyaa sana osoo hin ta'in bikka umurii tiyya biraatiin dhaabbadhe. Sababni isaa saba kiyyaatu rakkoo keessa jira. Saba kiyyaatu beelaa jira. Saba kiyyaatu gabrummaa guddaa keessa jira. Sabni kee gizee akkana rakkatu, gizee gabroomoo akka nama bilisoometti jiraatu ni ulfaata. Saniifuu hanqan danda'u waan hin beekurraa saba kiyyaaf dubbachuun dirqama waan ta'eef, amma narratti duulameeti miti kanneen kana jiru. Garuu namoota hubachuu dadhabeef, namoota jechuun hubatuu dadhabaniiti akkamitti warra jiru jira. Ee, dhugaa nama waliin haasa'ee hin beeku, sirriidha. Gizee nama waliin gizeen akkatti haasa yeroo duraa agartan jechuun nama seriousiidha. Garuu kofluuf taphatuun rakkoo hin qabu. Safuus miti. Nama safuus cabsuu miti. Nama safuu Oromootis beeku. Nama aadaa Oromootis beeku waan ta'eef ilaa ammaa safuun cabsee ni jira jee hin yaadu. Saniifuu na gorsuu keessan nin jaaladha. Gorsa keessan nin jaaladha. Garuu barreeffama adda addaa gootanii warri barreessitan garuu sirrii natti hin fakkaatu. Sababni isaa kijiba itti idaatanii barreessuun hin barbaachisu. Sabni Oromoodha. Kofluu qaba. Taphachuus qaba. Dirqama dhuguma isuma ganamaaf galgala boo'u osoo hin ta'in koofallee hojjechuu danda'uu qabna. Namni gammadaa waa hojjetu bika guddaa gahuu danda'a. Isin galee miti? Kana waniin isin ibseef immoo kabaja guddaa fi jaala guddaa waan isiniif qabuuf malee akka nama tokkotti jechuun akka namni biraa jiru, namni tokko tokko tuffadhu bira dabrii jecha jiru tokko jira. Ani immoo saba tuffatamtan waan ta'aniif saba kabajamaa, isin saba kabajamaadha. Saba jaalatamaadha. Ilmi Oromoo tokko dogongoree jechoota badaa yoo naan jee tuffadhee bira hin kutu. Hanqan danda'u akkanaa miti jee nama san sirreessuu danda'uu qabna malee akka nama tokkotti ati akkanaa miti, akkanaa, karaan kun akkasii miti, akkana jechuu qabna. Nama tuffatanii nama bira dabruun natti hin tolu. Sanumaafiin kana isin ibsaa. Ijjannoo kiyya nama beeku, bikkan irraa kee nama beeku, bikkan itti dhaabbadhus nama beeku. Guyyaa takka takka gizeen koffalee taphadhu garuu akka waan biraa isinitti hin fakkaanne, dhugaadha, naaf gala, naaf gala. Dhugaa barreessuu dandeessanii balleessitan jechuu barbaadeeti miti kaniin kana jedhu. Garuu sirrii miti, akkanaa miti, akkanaa miti. Adeemsi kiyyaa yoomillee ta'u abbaan fedhe adeemsa kiyya jijjiiruu nama hin danda'u. Abbaan fedhe, isin galee miti? Abbaan fedhe adeemsa kiyya jijjiiruu hin danda'u. Gizee koflaa koflaa, gizee sabaa waa'ee sabaati. Sanumaafuu kanan isin jechuu barbaada. Rakkoo miti. Anis Oromoodha, innis Oromoodha. Waliin kofallee taphachuun immoo badii takka hin qabu. Akka biratti hin fudhatina, isin jaaladha, isin kabaja. Yoon balleessis dhiifama isin gaafadhe, yaa sabaa. Kanuman jechuu barbaada. Raachuun obboleessa keetii maakii kana jala sarariitiin natti himi please. Okay, beetiyyee. Waan tokko jira. Anaaf raachuun dhugaa dubbachuudhaaf nutti himii maaltu jira warri jettan OMN irratti illee dubbadheen jira. Interview kiyya OMN irratti hin agarre ta'uu danda'a, hin dhageeffanne ta'uu danda'a. Deemtanii achirraa waan hunda dhaga'uu dandeessan. Maal akka jiru, maal akka dubbadhe OMN irratti, YouTube irratti natti fakkaata deemaatii laala achirratti. Okay? Naa uummata kiyya wallaahi bari isin hin jaaladha. Amma kun raachuun eessa kute ayyee? Ni bee raachuun? Eeyyan bahee. Ni aare. Maaliif aare? Isin immoo raachuun nama aaruu miti jechuun raachuu amala isaaniin beeka sirriitti maaliif waliin koofallaa waliin qoosna waan ta'eef nama waan xiqqaa takkatti aaruu miti. Isin galee miti waan xiqqaa takkatti aaruu maal aaree bee warri jettan immoo hin aarreenni. Aaree miti rafuuf bee ta'uu danda'a dadhabuu danda'a. Sa'aan Itoophiyaatiif sa'aan biyya tanaa immoo takkaa miti waan ta'eef karaa nagayaatti haa hiikkannu gisee waa hiikkannu okay. Makiyee. Laaki mo'uu dandeettaa odoo hin ta'in kabajuma sii qaba bareedduu tiyya qacalee. No, mo'uu dandeessa jechuun yoo namooti maal rakkoo qabu wal mooyaa wal wanni jechaatuma waliin taphanna maal rakkoo qabu. Laaki maaliif yoo jette fakkeenyaaf isin warroota jajjabee akkuma san tapharratti warroota bebbeekamtanii jajjaboota akka keessanii kana wajjin taphachuu odoo hin ta'in isin fakkeenyaaf dheengadda gaafaatiin taphattu san harki akkana na hollate beektaa. Maaliif? Intumaa ture akkanumatti kompiitara akkana gadhadhaa ture sii galte gaafa atiin taphatte san jechuudha. Kaa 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 godhaa ture. Taaptaap naaf goote. Haan ati biyya alaa jirtan sa'u maaliif leenca naan kenniin? Ani lakka nu leenca odoo hin ta'in wannoo sii kenne qurxummii. Galatoomiyaa. Galatoomi. Makkiyeedha kan kenne eenyu kenne? Galatoomi. Indi makkii teenna bareedduu teenna. Sabboontu intala abbaa gadaa. Galtee kasiin kenne eenyu kenne makkiyeeti. Galatoomi galatoomi. Naa qosumaaf jee. Laaki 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 makkii teenna si kabanya si jaalanna intala oromtittiidha sabboontu hojiin ati ilmaan oromooti dalagdu gurri ala jira maal jedhee warri kenna manni maali ala jira gurri ala jira jedhe. Makkii sabboontu aga biyya keessa iyyuu namni si hin beekne hin jiru. Dhugaa akka ilmaan oromootiif waan ati waan jajjabaa dalagdu oromoon bakkuma hunda galata guddaa sii qaba. Really respect. Akkam Kaayiroon maal fakkaatti biyya keenya kana hin qorra? Asis ni qorra. Dr. Asli wanni sabaa fa'a inuma jiran. Inuma jiran. Maal nu naffeerre isin gara Kaayiroo kana hin dhufna? Makiyyee. Dooktara maan dubbisne? Eenyu? Dooktaruma dubbisare. Laag laag makiyyee. Waan akka ta'e beektaa makkii. Asli onnee sabaa kana akka malee yaade beektaa. Asli fi gurbatti diimtuu saheen ogaasii. Maaliif baasii jettanii? Maaliif garuu? Eenyuun baasii jedhama. Eenyuun baasii ana moo? Hayi, eessa biraan dhageesse? An barreessina. Eessa biraan dhageesse? Makiyyee. Asli onnee sabaa baay'isee yaade. Nagaatti naadhaan bannaati. Dhagee bu'is godhin turreen. Asli onnee sabaa baay'isee yaade. Mubaarak asli onnee sabaa baay'isee yaade. Mubeen gisee tokko leenca naa kenne beekta makii. Maaliif garuu maal taatanitti warri koomantii maali uummata koo? Maali uummata mufachiistee jirta namoonni hedduun baasii naan jaa. Anamu. Ani uummatuma baasii jedhu kana iyyuu hin beeku makkiyeeti yaani. Ani haga yeroo wanni irra ture beekta liive natti himtu liivii kanarraa iyyuu yeroo baay'ee irra turre samoona kana. Maal lafa akkana jedhan kan beeknu kan namni waa bulchina ufii bulchina waan bulchiti makkiyeeti. Oromoo ni kabanya ni jaalanna. Warra nu jibbullee ni kabanya ni jaalanna. Ufii bulchina waa nu bulchani makkii teenya bareedduu teenya. Sabni dila nagaa jechuun namni tokko amma namoota hedduu tokkotu baasi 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 jaabeete saba dila kana namni nama kunni nama hedduudha. Maal dallansiisteenii maal balleessitee? Gaafadhu warruma akkas siin jedhu sani mee makiyyee warruma akkas siin jedhu sani gaafadhu. Gizee tokko tokko maal akka ta'e beektaa? Hayi maal balleesse yaa saba warri baasaa baasaa jettan maal balleesse badiin isaa? Yoo badiin jiraate dhiifama gaafannaa maaliidhaa jedhi gaafadhu. Yoo badiin jiraate dhiifama gaafadha. Safuu hin beeku jechaa jiran, safuu hin beeku, nama arrabsaa jechaa jiran. Namaayyuu arrabsee hin beeku. Makiyyee. Nama guyyaa takka duraani gizee duraanii namni wannoo tokko tokko gubbara waan baay'ee. Gandummaa qabaa jechaa jiran ammas. Gandarraa dhaladhe ni jaaladha. Gandarraa dhaladhe ni jaaladha. Uummata kiyyaarraa kanarraa dhaladhe ni jaaladha jechuudha. Namni uummata ofiirraa dhalate hin jibbaa makiyyee. Fakkeenyaaf ani akka maakiitti Oromoodha. Oromoo ta'eetiin dhaladhee, Oromoo ta'eetiin du'a, sabaafin dhaladhee, yoon du'e sabaatu na awwaala. An akkasitti yaada. Ganda keessaa baate immoo akka ganda yoo gad deebine eessaa dhufteenis waanuma jiraati bikkan irraa dhufee niin jaaladhaa niin kabajaa fi namni gisee si jaalatu bikka ati horofa maan taane horofa fokkotaa tokko keessaa yoo baate illee yoo si jaalate waa hunda keetii waliin si jaalata si galee miti. Bikka irraa dhufte waliin si jaalata. Ganduma kee waliin si jaalata si galee. Dura kan dursu garuu ganda dura Oromummaa waan ta'eef Oromummaan haa dursu. Oromummaa dursinaa saba kabajuunis dammoo guddina malee xiqqeenyaa miti. Saba kabaja qaba. Sabni nuti safuu qabna. Safuu keenya beekuun dirqama. Saba kabajuunis dirqama waan ta'eef namoota si arrabsu namni akka fedhellee dhufe yoo si arrabse nama hin arrabsi. Maaliif namni tokko guyyaa tokko ifiin beekee dogongora isaa beekee dhiifama si gaafachuu danda'a. Maaliif nama hin arrabsini? Nama arrabsuun hin barbaachisu. Hin arrabsiin namaa yaa? Makiyyee waa tokkotu jira. Anini tokkoffaa ilmaan Oromoodhaa hundinuu haadhaaf abbaa kiyya kabaja guddaa qabaaf akkuma ati jette. Oromoon haadhaaf abbaa kiyya. Oromoo keessa makiyyee wanta amma jarri kunniin kaasuu anini waa'ee Baale jedhamu wayiitu jira jechuudha. Kananii yeroo baay'ee ni haasa'a. Kanallee ofirraa dhiisee jira jechuudha. Makiyyee ofirraa dhiisee jira kanallee jechuudha. Maaliidhaaf yeroo kana haasaa malee waan kana malee waan biraa Oromoo kan tuqellee tokkollee hin jiru, ka Oromoo mufachiise tokkollee hin jiru, ka Oromoo waa jedheen tokkollee hin jiru jechuudha. Si galte? Kanarratti yes. Waa'ee Baale jedhu kanarratti waan dhugaa dubbadhee wanta soba ka dubbadhe tokkollee hin jiru. Kana malee wanta biraa Oromoo irratti wanta hin godhe yoo jiraate Oromoon haadhaaf abbaa kiyyaa dhiifama gaafadhaa jechuudha. Si galte? Kana waan ta'eef waan kan biraa ammoo warri ammoo akkas jedhu I'm sure 100% Oromoo kana akkas jedha malee waan biraa ani warri kun waan Oromoo Jimma hoo jette sanyii mootii kabaja guddaa qabaafi. Harargee hoo jette akkasii Boorana Gujii Wollo akkuma san Oromiyaa kutaalee hundaa kabaja guddaa qabaaf. Si galte? Kutaa 11. An kabaja qabaaf. Si galte? Kana waan ta'eef homatu kutaalee Oromiyaa keessa iyyuu hin jiru. Dhiifama naa godhi kanarratti jechuudha. Kanaaf wanti biraa wanti tokkollee hin jiru jechuudha makiyyeetii bareedduu. Okay. Akkas. Kanarratti waa'ee Aslii fa'aan akka immoo nagaa naa dhaamtu Aslii Mubaarak akka nagaa naa dhaamtu jedha. Asirratti ammoo makkiin heerumte jedhanii waan kana akkamitti ilaala? Makkiin heerumtee jirti jedhan waan kana akkamitti ilaala? Sargiin nyaanne silaa nuyi yookaan. Sargii gartee jirtaa? Laaki jechi kiyyaanillee akkasuma jira. Akka makkii otoo sargii argin heerumuun gaariidha. Sargii makkii. Yoo sargii hin argin soba ani wannan sabarraa dho'isu waan hin jirreef. Maashaallah. Yoo akkas taate sargii kan kiyaan akka Kaayiroo dhufa. Tikeetii boqotadhee dhugaa jira. Kutaalee sargiin kiyya kutaalee Oromiyaa keessatti kutaa 11 keessatti godhamti. Guyyaa takka Baalee, guyyaa takka Arsii, guyyaa takka Jimmaa, guyyaa takka Harargee hunda isiitu Iluu Abbaa Booraa. Hunda isi Wallaggaa, Shawaa, bikka hunda dhaqee. Gizee barate. Biyya aadaa hunda uffadheetiin laal. Aadaa hunda uffadhee nyaatoolee aadaatu jira miti kutaa 10 nyaadhee akkasitti sargii godhadha malee sargii akkanumatti usanii godhamtu tanaa miti sargiin tiyyaa akkam jetta. Maasha Allah. Gizee san maa kennaa qabna nus beektaa. Gaafa atini waan san daladdu kennaa sii qopheessina si galtee kutaalee akkuma jette san irratti kennaa jajjabaa kennaa si gammachiisu. Si sirri si qopheessina jechuudha nuti ammoo sirriitti wallahi makkiin teenna bareedduun teenna gaafa ati heerumtu jechuudha. Garuu namni ati heerumtu namu akka kan kee bareedu kana. Bareedina caala sabboonummaatu caalaa bara. Laakiin sabboonaallee ka qabee bareedummaa ka qabutu jira. Sabboonaallee. Ay bareedina caala sabboonummaa caala yoo sabboonummaa qabaatte sabboonummaanuu si ibsiti si bareechiti si galee miti. I know. Bareedina qabaatee sabboonummaa yoo qabaanne maal godha? Laakiin bareedummaa kalachuu qabu. Kalachuu qabu si hawwe. Ayyaadha. Innaa kana makkii galatoomii waan. Baay'ee nagee annaa turi baqa walitti deebinaa. Aya galatoomii galata guddaa qabdaa yeroo biraatiif illee akkanumatti nu jajjabeessi. Thank you makkii xiyyaatti jaaladhaa si kabajaa. Halkan gaariitti hawa bareedduu ta'e. Okay, nageetti.